Waaqayyoo haaraa bakka jirtan hundaatti isiniif haa baay'atu. Jaallatamoo fi kabajamoo iitee nuu mucaa jaalalaa jalatti warreen argamtan hundi keessan akkam ooltan? Nagaa keessan? Inni gooftaaf haa galatu, nagaa guutuu nu qaba. Isin akkam ooltan? Oolmaan keessan akkam? Hojiin akka mana bira? Waaqayyoof haa galatu, hunduu gaariidha. Isin nagaadha miti? Jajjabaatu foonitti hafuuratti akkam? Waaqayyo haa eebbifamu, nagaa guutuu qaba isiniin nan jedha. Baga geessani bara 2016 kana. Waaqayyo bara 2016 kana keessatti kakuu isiniif kakate isiniif haa raawwatu. Barri kun kan eebbaa, kan moo'ichaa, kan ittiin waan hundumaatti milkooftan nuuf haa ta'u. Anaaf illee isiniif illee isiniif haa ta'u, nuuf haa ta'u isiniin nan jedha. Na akkam jirtu? Nagaa keessan miti? Jajjabaattu miti? Foonitti hafuuratti hojiin akkam? Waaqayyo haa galatani, biraa hunduu gaariidha. Warreen ayyaafachaa turtanii, iteenu maaliif baddee, gidduutti yuutuubii jammartee baddee, yookiin viidiyoon gadhiistu yookiin yuutuubii jechuutti hin jirtu maaliif naan jettan na gaafatan. Gooftaan baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Egaa haalli tokko tokko nama fudhatee badaa, yeroo tokko tokko baduu waanuma jiru waan ta'eedhaafi haalli tokko tokko nama daangessa. Innaa egaa Waaqayyo hundumaafuu beekaadha. Haala hundumaa keessatti immoo gooftaan haala hin mijeessa. Haala gararraa inni jiru Waaqayyo haala keenya akka mijeessu, waan hundumaan akka nu gargaaru nama nasini nan jira. Innaan nagaa guutuun qaba, gargaaramee har'a ga'ee. Ragaa isinis akka gargaaramtani, Waaqayyo yaana isaa isinii baay'ise, humna isaa isinii baay'ise, si wajjiniin ta'e yeroo bakka kana akkana isiniif laatina namana. Innaa omaan jettan, akkam hojiin, akkamii turtiin, guyyaa har'aa kun maal fakkaata, qophiin ayyaanaaf akkam isinii nan jedha. Ijoollee madaami akkam qophaa'aa jirtu? Yeroon jedhu waa tokko tokko gootanii, biddeen toshitanii, daabboo gootanii, akkuma biyyatti hojjetan hojjetanii akka ayyaana kana dabarsitan maaliif? Yeroon jedhu akka nutti dhaga'amnetti yeroo tokko tokko jechuudhaan nama dhagahama. Yeroo baay'ee yeroo biyyaatti ayyaana ta'u, asiitii immoo yeroo bakka wanti achitti wajjin namoota wajjin dabarsine, maatii wajjin dabarsine, yogguu waa tokko tokko yaadannu nama dhagahama. Kanaaf akka nutti isa achitti dabarsine asitti akka nutti dhagahamneef immoo buna keenya danfifannee, biddeen keenya hojjetannee, daabbollee hojjetannee, dhugaa fataa godhee dabarsina isiniin nan jedha. Yoo fedha Waaqayyoo ta'e, gooftaan kanaan nu ga'uunsaa waan guddaadha. Innaa namni gargaarame Waaqayyoon eegamedha kan bakka kana carraa kana argatu. Maaliif jennaani, bakka waa salphaa miti, Waaqa nama gargaare malee hin ta'u isiniin nan jedha. Innaa baga geessan isiniin nan jedha. Ammas dabalee baga walumaan hin geenye isiniin jechuun jaaladha hunda keessanii, obboloota kiyyaati. Har'ammoo waa xiqqoo tokko isinii qabadhee dhufeera. Iteenummaan nu qabattee uftanaa jechuu dandeessa. Innaa waan aanan na fayyadee, ofii kiyyaallee wanta sanarraati faayidaa argadhe, isiniin illee akkasiin fayyadu waan an barbaaduudhaaf waa isinii qabadhee dhufeera. Innis maali yoo seetanii yoo jettanii, warri fuulli keessanii haqee isinitti babbee, isinitti gugurraachee, waan akka injiraamii finniisa ta'e haqee, finniisa ta'e ka'ee namarratti haqee duddu'ee gurraacha. Gurraachee ka'e immoo haqeetu shifshif irratti jee isinirra ta'a jechuudha. Hin badu dafe gurraachi isaa, guddinni isaan argama. Wanna sana isinii qabadhee dhufee jira. Maalis inni inni maaloodha yoo jettanii, saamunaa kan nufi kiyyaatti fayyadamu isinii sitti argisiisuu barbaada. Saamunaa kana Jaappaan, Jaappaan, Jaappaanis kan jedhamu natti fakkaata. Barreeffamni isaa hin argama natti fakkaata. Ani garuu muree ni fayyadama kana. Yeroo isiniin jedhu muree mureetanii xixiqqeessitanii fayyadama. Maaliif jennaan, yoo hundi isaatti fayyadamee bishaan takkaatti jiisee tokko xiqqoo kana bishaan xiqqoomatti qabsiisennaan kana hin dhuma yaa'eetu. Kanaaf ani muree mureetanii itti fayyadama. Ani lammaffaa lammaffaa fixaan jira. Innaa fuulli kan koo dura baay'ee jechuudha, dhugaa Waaqa. Kun isaa asiin jechuudha, kanarra naannessee amma asitti adda koo kana hunda isaa jedhee, kun asiin immoo gurraacha ture. Kana bichaatu naasaadha malee, kun fayyaadha maleeyyuu kun asiin fayyaa hin qabu ture. Innaa kanaafiyyuu saamunaa kana jechuudha, fuula keessanitti bishaan xiqqoo gootanii, saamunaa kanaanii itti gootaniitu keessu jechuudha. Ittiin sukkumtanii jechuudha. Fuula keessanitti sukkumtanii daqiiqaa 30f, daqiiqaa 30f keessu. Isaa booda miiccu, miiccanii edda kaatanii immoo galgalas galgala kana fayyadamtu jechuudha. Kun bareedaadha baay'ee. Kunis baay'ee bareedaadha. Fuulaaf kuni baay'ee mirtiidha dhugaa. Innaa kunillee hin jira. Kun immoo kormamuu jechuudha. Waan yeroo qixanii qalamitti faa asirratti kaa'attan jechuudha. Waan tokko tokko asirra kaa'attani haqee gugurraacha asirra. Kanatti diddibdanii yoo wanti jettan jedhee gadhiisetu kuni bareedaadha. Dammoo waan kormamuun hin beektu, kormamuun ni beektu. Kormamuu yoo isinirratti bahee jiraate, wanna kana akkasitti bantaniima xobirra gootu. Yoo kormamuun isinirra jiraate jechuudha. Kana fuutanii bakka isaa irratti xoggootu jechuudha, bakka kormamuun sinirra bahee jiru. Innaa kuni kormamuun fayyada. Yoo wanti gurraachillee sinirra jiraate, yoo irra buustanii keessu booda miicu fayyada kunillee jechuudha. Garuu huddii gatii isaa bitadhaa. Ani koo dhugaa fuulli koo baay'ee fokkisaa ture dura, baay'ee jechuudha. Naannee amma garuu iddoo fayyadamutti ka'e fuulli kiyya sirrii wal naa qixxaatee jira. Dura wal qixa miti. Asiin gurraachadha, asiin immoo xiqqoomaan jedhu. Asiin gurraacha hin qabu asirraa. Asirraan garuu gurraachadha ture jechuudha. Asirraan kanarra naannessee, asiinis kanarra naannessee, adda koofaarra baasee jechuudha. Garuu amma addan isa fayyadameeti bareedaa tokko fixee waan hin jiruudhaaf amma lammaffaan jammaree jira. Lammaffaa isaa irraa muree fayyadama jechuudha. Fayyadamaa kana waan ana fayyadadha, siniillee sin fayyada jedhetanii kana sinii qabadhee dhufee siniinan jedha. Baay'een isin jaalladha. Innaa hundumaaf Waaqayyo ayyaana isaa isiniif haa baay'isu. Haala bakka jirtan hundaatti gooftaa sinaa gargaaru siniinan jedha. Obboloota koo, jabaadhaa, Waaqayyo waliif haa kadhannu. Warri galuudhaaf karoora qabdan, ayyaana kanattis ta'ee gara fuulduraattis karoora kan qabdan, gooftaan karoora keessan hundumaa ittiin galmaa siniin haa ga'uuti, nagaan galaa siniinan jedha. Baay'een isin jaalladha illee, baay'ee isin kabajaa. Warreen na jajjabeessitanis galatooma, baay'een isin jaalladha. Warreen immoo subscribe naa hin goone, please subscribe naa godhaa. Shareillee, likeillee, commentiillee, yoo wanti isin dhagahamu jiraate commentiillee barreessaa isiniin jedha. Innaa soo walaa jajjabeessinu, wal cinaa haa dhaabbannu. Maaliif beekaa namni tokko kanan hojjedha jedhee yoo sammuu isaa keessatti waa bushate, yoo namni biraa cinaa dhaabbate waa tokko tokko hojjete malee hin ulfaata. Namni tokko qoraan buti tokko ofiisaa boba'ee lafa garaa keessanii waan isin barbaadan isiniif hin godhu. Yoo lama faa sadii faa ta'e garuu nyaata isin barbaadan bulcheessuudhaaf jettan sana isin bulcheessa. Qoraan tokko boba'ee waan isin barbaadan isinii hin hojjetu. Kanaafuu namni tokko ofiisaa nan hojjedha yoo jedhee karoorse, yoo namni kabiraati cinaa dhaabbate maleeyyuu wanta sana hojjetee fiixaan bahachuudhaaf hin ulfaata. Kanaafuu walaa jajjabeessinuu. Oromoon immoo nama gargaarutti beekaa. Oromoon kan sahaa turu bakkeerraayyuu dhuunfataadha. Bakkeerraayyuu nama isa ormaa hin gargaara. Kanaaf please walaa jajjabeessinuu, wal cinaa haa dhaabbannu sininan jedha. Baay'een isin jaalladha, baay'een isin kabajaa hunda keessanuu. Innaa please subscribe naa godhaa, shareillee walii dandeessan isin danda'ama yoo ta'e, likeillee gochuu hin dagatinaa. Ani ijoollonni baay'een hin ilaalu YouTubeii kan koo jala galanii. View baay'eetu jira, viewn kan namni ilaalu baay'eetu jira. Garuu namni like godhus hin jiru, namni comment godhullee hin jiru. Dhugaa waaqaa, please commentiilee naa godhaa, likeiilee naa godhaa, waan isinitti dhagahame naaf godhaa isiniin jedha. Baay'ee tokko immoo isin jaalladha. Ayyaanni ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Waaqayyo immoo hunduma isaayyuu isin gargaara, ayyaana isaa isiniif baay'isee, nagaan maatii nagaatti, biyya nagaatti nu galchee, akka nuti biyya maatii keenya wajjin nagaatiin dabarsinu nu haa taasisu. Warreen karoorsitanii jirtan, warreen hin karoorsines akkasiin karoorsitanii, nagaan maatii nagaa biyya nagaatti deebitanii, Waaqayyootiin akka maatii keenyaan ija nagaa nu argisiise wajjin isaan faana dabarsinu Waaqayyootiin hin kadhannaa warra jirru. Innaa jabaadhaa isiniinan jedha. Ayyaanni kun ayyaana eebbaa, kan kabajaa, kan ulfinaa siniif haa ta'u. Ayyaanni kun bara itti isin kadhata keessa yeroo baay'ee kadhattanii amma immoo deebii isaatti argitan, firii isaatti argitanii, Waaqayyoon galateeffatan isiniif haa ta'u. Bara immoo dadhabbiin keessan, bara baay'ee dadhabdanii dadhabdanii beqa bu'aan qabu jettanii immoo gattanii dhiistanii, barri kun immoo bara haaraa, waan haaraa baatee, eebba haaraa baatee, bara dadhabbii keessanitti isiniif deebisu isiniif haa ta'u. Innaa gooftaan isin wajjin haa ta'u. Waaqayyo gooftaan macaa ayyaana isaa isiniif haa baay'isu, humna isaa isiniif haa baay'isu. Jabaadhaa isiniin jedha. Obboloota kooyii, baay'een isin kabaja, baay'een isin jaaladha. Please subscribe naa gochuu hin dagatinaa. Innaa subscribe naa godhaa, na cinaa dhaabbadhaa, walaa jajjabeessinu. Live irratti mus jemmara yeroo live lixanii nu walaa gargaaru. Dhugaa maaliif groupillee uummanne jechuudha. Yaada kana ana bichaa miti, nama baay'eetu kaasee jira. Karaa biraatiin illee groupirra maanu live irratti nama shan ja'a taane, otoo hanga danda'amu nama 10 otoo taane, live irra gallee otoo wal jajjabeessine achirratti bareedaadha jedha akka kiyyaattan. Sababiin isaa live irra linnee wal jajjabeessineeti bakka wanta mari'atamu qofa achirratti illee mari'annee, like irratti, share irratti, comment irratti illee otoo like waan live irra gallee wal jajjabeessine, ijoolleen nama haara haara taatanii YouTubeii banattan otoo achirratti wal jajjabeessinee jira. Yaadanni ofii kiyyaa qabu kanadha. Annaa gooftaan si wajjiniin haa ta'u. Baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja. Innaa kanammoo hin irraanfatinaa, fayyadamaa, seeraan fayyadamaa. Isin gargaara waan ta'eedhaaf, hundisaayyuu isin gargaara, fayyadamaa isiniinan jedha. Hageessanii jirtu, isin fayyada.